Kiyya. Teessoo naa gafannaan jeen Oromiyaa. Dhiiga lafeetiyyaa biyya abbaa kiyya. Ilmi abbaa malee dhalatu biyyaan qabaa kan na boonsiftu. Onnee tiyyaa tiruu tiyyaa. Gamanumaan jechuudha. Mama isheetaa nyaatu jira. Ashiitaa isaanaan guutuudha. Mana keessa giseen jiru jechuudha. Ashiitaa akkattiin kunoo ashiitaa laali ganamaa hirriiba irraa hin ka'e. Ashiitaa irraa baasee ganamu ashiitaa affeelanii waada akkuma agartan jechuudha. Mana keessa giseen jiru waan guddaa kanaan itti darbannoodhaan isin jedhee shiyata kaan godha. Akkanatti irraa baasee affeeluuf deema jechuudha. Affeeluuf hin deema laata. Akkasitti jechuudha ashiitaa warri yaaddan. Gisee affeelamte immoo oowwituu tanaa naa jechaa nyaatee isinitti agarsiisa. Laal. Haala kanaan itti guruu jirra. Warreen ashiitaa yaaddan yoo jiraattan distii guutuu tana ganamuu huma nyaanna gaaluti isin malee. Warreen immoo afaan nuu kaayii nu agarsiisee akka kunoo isin agarsiisee jira. Wayi nan dhiisanii caccabsuutti hin jira. Akkasii hordoftoota kiyya kunoo kana fakkaatataa ganamaan keetiin ashiitaa waadu. Affeeluuf hin deema waaduuf maal hin deemaa miti. Tokkam nagaya fi yaa jirtanii jajjabaan isiniin jaa. Har'aan tana maaliin godhu jira? Huccuun dhiqu jira. Huccuu dhiqeetiin kunoo akkanatti jechuudha. Haala kanaan isinitti agarsiisuuf huccuutu laala laala. Laala baadiyyaa keessa isiniif deeme laala huccuun tun ammata dhiqamte ni fakkaatti deemee as laala laala. Irraa hoqee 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 irraa naa bahuu didde jechuudha. Baadiyyaa keessa waan hin deemeen jechuudha laala. Laala kana hunda ni agartanii. Waan hin baadiyyaa keessa deemeeni akkanatti irraa bahuu diddee no laala. Iccinni moo iccinni jaaniin iccinniisaniitu akkanatti wanni itti ta'e jechuudha. Huccuu dhiqeetiin irra manaan jira. Akkasitti gaa huccuu babal'isee manaan jira. Reefu ashiitaa anaa wanni godhu jiru isinitti agarsiisa jechuudha. Akkasii haala kanaan gaa hunu haala kanaaniin gubbaa jira. Bikka huccuu afaniin jira jechuudha. Akkasittiin huccuu afee ammaan tanuun isinii wajjin. Akkuma gaa hunu reefu isiniin jeetti dhidhiqadhee diddibadhee uffadheetiin isinii dhufaan isiniin jee gubbaan jira. Bikkumaan irra huccuu dhiqee isinitti agarsiisa san huccuu dhiqadhee gubbaa bikka huccuu dhiqan achiin jira jechuudha. Huccuu dhiqee ol baasee babal'ifadhee akkasitti ammaas maaliin isinitti agarsiisu deemamee beeka. Nu haa nyaannu jechaatuma gamanumaan jechuudha. Mama isheetaa nyaatu jira. Ashiitaa isaanaan guutuudha tamam. Yoo feetan isin kan laa. Shaayiin feetanii maal feetan? Tana isiniifin kaayaa. Tana isiniifin kaaya. Tana hordoftoota kiyya akkaan na jaalatu. Tanneen illee warra lubbuu keessan na jaalatuuf hunda keessaniif warra akkaan na jaalattaniif jechuudha. Hedduu takkaan isin jaaladha, hedduu takkaan isin kabajaa. I love you, I love you too. Akkasii kun ashiitaan teessan tana nyaadhaa isin afeereetiin jira. Afeerraa kiyya nyaadhaa jechuun kunoo. Nyaadhaa, nyaadhaa, nyaadhaa afeerrama. Ashiitaa warri yaaddan jechuudha. Akkasii amma qilleensa fudhachaa keessirraa. Har'a namatti manaan jira jechuudha. Kanaan amma galtiin bahuuf deema. Waan takka takka isiniif hin maraa. Hordoftoota kiyya waan takka takka isiniif hin maraa na wajji tura. Na wajji tura. Kiyya hin dagatinaa jechuudha. Naa dhumnu. Kunoo ishiitaan laala. Saanaan guutuudha. Dila kana nyaadhee dhugaa isiniif hin fide. Takkitti tanaan nyaadha. Biyya isin jaalladhu. Warri inni jaalannaa jettamme warreen ashitaan hin jaalladhaa nu agarsiisuu keetiif galatoomee warreen naan jettan mee na agarsiisaa tamam. Akkasii hordoftoota kiyya hedduun isin jaaladha. Waan akka shokolaattaa. Amma laaqana nyaadhee maal jedhan dadhiqadha. Akkasii alatti wal agarru. Baay, viidiyootti aanutti hanga wal dhufnu. Rooba keessaan jiraatu ayinaaf godhaa. Maxar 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 maxar. Rooba keessaan jira jechuudha, haala agartan kanaan roobalaan roobu jira. Guyyaan rooba bakka isaan jirtu baadiyyaadha. Baadiyyaa keessa roobaa jira jechuudha. Baay'ee godhaadha warreen na jaalatan, warreen nama beekanii. Akkasumas qabbana qabbana qabbanaa jira. Rooba osoo roobuutiin rooba keessa deemu jira jechuudhaani. Rooba kana hedduullee hin jaaladhu. Maaliif gisee rooba keessa bahee hedduu takkaan dhukkubsadha jechuudha. Saniifuu bas isinuma agarsiisuu fi waan takka takka isin agarsiisuu bakkaan rooba keessa jiru. Eengaddallee rooba keessa jira. Nan roobu jira jechuudha. Du'aa godha. Akkasii. Akkasii rooba laala as laala rooba. Warreen rooba jaalattan rooba keessa taa'ee naan jaa, warreen hin jaalanne immoo hin jaalannu rooba keessa. An garuu rooba hin jaaladhu. Maaliif jennaan gisee rooba keessa taa'ee niin dhukkubsadha. Maaliif? Manaatiin galu jira. Maaliif roobu jira natti jechuudha. Karaa manaan galu jira roobni na. La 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 la. Agaru jirtanii duumessa. Akkasii roobni na roobe niin gala. Isinii agarsiisa. Galeetiin wanni gubbaarraa isin gad agarsiisa jechuudha. Akkasii. Laala rooba laa duumessa, laala laala laala. Duumessa laala. Duumessa agartanii laala, rooba akkatti dhufu jiru laala. Roobaan roobu jira. Kalaas karaa manaatiin galuu deema. Duraan waan takka takkaan mara jeetiin manarraa bahe, roobni na roobeetiin karaa manaa galee jechuudha. Akkasi du'aa naa godha warreen na jaalattan. Roobni kan na roobe isiniif jecha laal. Isiniif jecha waan takka takkaan isinii mara osoo hin jedhu. Itoophiyaa kunoo agartanii qorqorroo, mana qorqorroo. Mana qorqorroo hundaa jira. Akkasii mana qorqorroo nu ilaalaadha. Roobni kan na roobu jiru. Rooba gara jirtanii gara jirtanii gara jirtanii rooba. Rooba gara jirtanii galaanaa gara jirtanii rooba. Rooba. Roobni wayii na hambise. Roobni wayii na hambise, ilaala laala. Kan itti fiigu jiru. Manni illee dhiyoodha garuu ni jiraa miti. Bas nan roobe, an rooba niin sodaadhe iddoo amma gizeen galee. Dafeetiin akkasii kunoo galeetiin jira. Galeetiin jira karaa manaa. Amma eegaan galee baxxaaniyaa jala seene. Eegaan galee kumbula jala seene. Maaliif niin dhukkubsadhaan? Hedduu takkaan jibba rooba. Rooba gaafa duraanii niin jaaladha, amma bas niin jibba. Maaliif akka ta'een beeku, qabbanan danda'u. Hedduu waan hin jibbuuf jecha amma baxxaaniyaa jalaan seena galee jechuudha. Amma kunoo galeetiin jira. Kunoo galeetiin jira karaa manaa. Akkasii nola roobni nan roobu jira. Hawwi. Way rooba, isinumaaf jechaan keessa dhaabbachuu jira malee jaaladhee isinitti hin fakkaatinaa. Akkasii kunoo laala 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 ooyiruu laala laala ooyiruu agarra jirtanii. Ooyiruu laala, ooyiruu maal fakkaatti? Ni bareeddee? Ni bareeddi, ni bareeddi warri jettan, warreen isinitti tottolee. Roobni na tortorsee bar boorsaa kiyyallee hin hafne. Way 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 ani sinumaaf jecha daawwattoota kiyya. Rooba hedduun jaaladha. Hedduun jaaladha jaa hedduun jibbaa rooba waan qabbanootu godhu bishaan qabbanaa rooba takkaa qaama dhiqadheen beeku daawwattoota kiyya isinumaaf jeeti malee. Isinumaaf jeeti ilaalaa kunoo darsaa tokkoo kiyya akkana jiidhee ilaalaa. Akkana jiidhe rooba keessa osoon isinii jee fiiguu mee saasanii maaltu ganna baaseen saa roobaati. Isinumaaf jeeti wallaahi daawwattoota kiyya wallaahi isinumaaf jeeti amma baxxaaniyaa jala seeneetiin baxxaaniyaa jala seenee qabbanaan jira kanaan laal ooffadhee amma kasala shidhadheetiin baxxaaniyaa jala seenee daawwattoota kiyya yoon dhukkubsadhees du'aa inaa godha. Ani isinumaa jeeti laalaan roobanii sodaadha bishaan qabbanaa muqaafata karii gadheen bee. Daawwattoota kiyya hedduun isin jaaladha. Isin nagaa qabdanii fayya qabdan isaa maanzaraa kanallee sanaarraa hin fide. Hedduun irraa bareeda. Garuu daawwattoota du'aa hin godhaa. Du'aa hin godhaa. Hedduun qabban sodaadha. Du'aa hin godhaa. Qabbanni sodaadha. Baxxaanii aanaa fidaa uummata. Baxxaaniyaa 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 naa fida ah wayituu iddoo kun hin jiru bar qabbanaan du'ee bar. Kanarra isinumaa jeetiin dhukkubsadhee daawwattoota kiyya du'aa hin hawwadhaa. Mee baxxaaniyaan tokko keessa jira. Baxxaaniyaan dantaa isaatii akkanumatti irra baate. Kalaas hanga viidiyoo birootiin walitti deebinu chaalenjiin kiyya kaarraa kana fakkaata harooba keessa garuu waan dhukkubsadhee viidiyoo isinii gadhiisuu dhabe du'aa hin hawwadhaa daawwattoota kiyya. Akkasii subscribe like share. Daawwattoota kiyya subscribe godha. Like godha. Na dhukkubaa iraar. Na dhukkubaa iraar isiniif jecha rooba keessa deemeera. Subscribe godha. Subscribe. Like dha tune like godha. Bakka diimtuu sana akka tuqaa. Lammaffaatti deebi'aa ka bilbilaa godha. Isin jechaan dhukkubsachuu jira daawwattoota. Roobni dillisan narra bu'ee. An hunoo fayyaan qabu. Wayi nam tokkollee waan bira hin jiru. Subscribe godhaa, likeis godhaa, shareis godhaa. Jaalallee kiyyarraa adda hunamuudhaa fi rooba keessa deemee amma mee yoon dhukkubsadhe jeen qaadhimaa kiyyaa maaluma naan jaame hin bilbilaa fi bilbiluu fi dhiisi giseen fayyaa harkadheen bilbilaa fi rooba dila san keessa deemee na dhukkuba maaliif rooba keessa deemu rooban jaaladhu an daawwattoota kiyya takkaa rooba keessa deemee hin beeku ni dhukkubsadhe fi hin beeka. Way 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 way. Dhukkubsadhee barra. Mee isin du'aa illee namaan gootanii nama cinaan dhaabbattanii eenyuuf jeetiin rooba keessa deeman. Qabbanaan na jira daawwattoota kiyya du'aa naa godhaa yaa. Du'aa naa godhaa yoo qaadimaan kiyya wallollee isiniin agarsiisa dhoo'isellee taatu. Akkasii subscribe godhaa like godhaa yaa. Isin jaaladha yaa. Isiniin jaaladha yaa.